Ilmiin akka rooba samiiti. Namni akka biqiltuu lafaati. Nama uumamaan Rabbi qajeeluma isaa kennetti yoo gorte qajeeluma isaa dabalti. Nama uumamaan Rabbi isa jallisetti yoo gorte ilmiin jallina isaa dabalti. Homa keessa kee jiru gabbifti jedhan ilmiin waan biraa beekumsi barnoonni homa keessa kee jiru san gabbisa malee waan biraa alarra sitti hin naqu. Kanaaf Rasuulli farraqa bayna al-hudaa wal-ilm barnootaa fi qajeeluu Nabi Muhammad adda baasan. Li'annahu namni kun sadii ummanni Yahudaa, Nasaaraa, ummata Muhammad. Yahudaan warra beekumsa qabu garuu hojii hin qaban hojii bira zeero. Nasaaraan hojii ni hojjetan garuu barnoota biratti hin jiru barnoonni. غير المغضوب مغضوب اليهود يهودان ورا ربي تدلل يجو مغضوب ججو ولا الضالين ججون immoo warra jallate jechu sun immoo nasaaraa yahudaan barnoota barattee hojii biraa gatte kanaaf dallansuu rabbi argatte Nasaaraan hojii hin qaban, barnoota hin qaban, hojiin isaanii garuu bakka hunda hojii dalagan. Rabbi jarallee hin jallise. Waladdaalliin jedheen warra jahannam. Ummanni Muhammad garuu alimuu wa amiluu baratanillee waan baratanillee itti dalagan. Rabbi warra san nu haa taasisu. Mathalu maa ba'athani Allaah bishaanii fi beekumsa Rasuulli maa wal fakkeessan beeytu bishaaniif barnoota. Barnoonni bishaan Rabbiin biraa dhufa. Rasuulli wayita roobni roobu wayita awwala roobni lafatti gadi dhangala'u san uffata gubbaa ofirraa baasanii amaamaa matarraa baafatanii amaamaa maratan Rasuulli baay'inaan. Amaamaan isaan maratan kalarii magariisa. Ta gubbaa masjida Madiinaa isaan fakkaatu sana agartanii kalariisan maratan Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam baay'inaan. Amaamaa diimaa illee maratan, adii illee maratan, gurraattii illee maratan garuu baay'inaan magariisa maratan Nabi Muhammad. Yeroo garii guutuu maratan guutuu cufanii yeroo garii immoo as qofa maratanii rifeensa gubbaa kanaan ol baasanii gajjiisan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Huccuu ofirraa fuudhan amaamaa wayita roobni roobu. Innahu hadiisu ahdin birabbihi jedhan sallallahu alayhi wasallam. Roobni kun reefu rabbii isaa biraa dhufaa jira barakaa qaba. Hattaa Abdullah ibn Abbaas meeshaa isaa gadi guura wayita roobni roobu barakaan barakaan roobaa haa tuqu jedhe. Rabbitu ma'a mubaarakan bishaan barakaa qabu jedhe Quraana keessatti. Nabi Muhammad roobaa fi barnoota wanni wal fakkeessaniif barnoonni roobni rabbiin biraa dhufa. وفي السماء رزقكم وما توعدون lammaffaa ilmi illeen achii dhufti وإنك لتلقى القرآن bakki qur'aanni sii kennamaa jiru rabbiin bira jedheen من لدن rabbiin biraa dhufaa jira qur'aanni barnoonni achii dhufe tokko barnoonni ardi irraa oomishame hin jiru hundi isaa achii qabsiifame. Siistamni barnootaa addunyaa guutuun siistama Rabbiin samii irraa gadi buuse irraa fudhatame. Bulchiinsa har'a moototiin addunyaa ittiin bulchitu waajjira bishaanii, waajjira mabraatii, waajjira intelligensii jedhanii warra funaan. Wanni addunyaan akkasii qooddeen siistama Rabbi irraa fudhatan. Waajjirri bishaanii jira seera Rabbii keessa. Malaa'ikaa duumessa hogganan. Malaa'ikaa duumessa irra hojjetan rooba gadi dhangalaasan waajjira bishaanii. Achumarraa fudhatte duniyaan. Warra intelligensii warra waa basaasu mootummaan kamuu ni qaba. Raqiibii fi atiid malaa'ikaan nurra ta'anii waan isin hojjettan hunda beekan jedhee nu jala kaahe Rabbi. Waajjira addaati kunis waajjira ifaatu jira malaa'ikaa aduu hoogganan aduu sochoosan. Rabbiin akkasi kalaqe. Booda Rasuulli sallallahu alaihi wasallam roobaa fi barnoota wanni wal fakkeessu Rabbiin tikse. Innaa naxnu nazzalna dhikra Qur'aana nuti buuse numatu eega jedhe. Kanaaf waggaan 1400 osoo harfii takka keessaan cabin ittiin dabalamin har'a gahee nu bira gahe galanni Rabbiin haa ga'u. Alhamdulillaahi Rabbil aalamiin. Rasuulli ilma namaa kana bakka sadii qoodan. Ardiin sadii. Ardiin takka ardii ashawaa. Ardiin takka ardii kattaa dhakaa. Ardiin takka immoo lafa albuuda biyyee gabbataati. Nama Nabi Muhammadin dhageeffatu ardii sadan tanatti adda baasan Nabi Muhammad. Ardiin albuuda qabdu qabilatil maa'a bishaan qeebaltee dhuydee wa anbatatil ushba wal kala'a marga bareeda abaaboo bareeda soorata bareeda ilma namaatiif ol baafti. Istafaadat wa afaadat fayyaddellee fayyadamtellee ardii albuudaati. Takka jedhaa qabadha. Ardiin lammaffaan ardii ashawaati. Bishaan gaduma dhuydee dabarsiti. Ofiifillee itti hin fayyadamne, ilmi namaallee homa irraa hin fayyadamne. Ardiin sadaffaan ardii kattaati, dhakaa. Bishaan hin qeebalti, ofiin dhuydu. Bishaan tuulattee teessi. Bishaan qabattee. Horiin dhufee, namni dhugee dhufee irraa fayyadama. Sadanuu Rasuulli Rabbii bakka godhaniif. Sadarkaa sadi qaba namni. Tokko ka waan Nabi Muhammad addunyatti as baasan barnoota isaanii fudhatee dhugee ofiifillee jahlii fi jallina ofirraa ittiin buqqisee ilma namaa dukkanarraa saaqee wallaalarraa saaqu. Kunniin alcaalimu, alcaamilu, walmufiidu ligayrihi, sadan kana qaba. Aalima mataa isaatti, caamila dalagillee, sadaffaa namatti illee fayyade. Nama ilma namaallee fayyade. Ardii albuudaati sun. Lammaffaan nama waan Nabi Muhammad jedhan dhageeffate, gurratti funaane, barnootan qaba. Dhagahe, garuu wanni inni gaheen isaa ofiitti dalaguu caala namaan gahu. Kuni akka dildila dugda jahannam gubbaati. Akka siraaxaa ilma namaa, ilmi namaa isarra cehee jannata gala, inni warra jahannam ta'a jechuudha. Sadaffaan nama zeeroo ka irra baay'een namaallee isa keessatti argamu. Akka ardii ashawaatii gadi dhuguu malee homa takka jijjiirama irraa hin agartu. Bishaan illee irra hin jiru. Bishaan illee qabatu hin beeytu. Waallee biqilchitee ol deebisuu hin beeytu. Nabi Muhammad sadan kanatti adda qoodan. Sadan kana keessaa eessa akka jiru laala. Gara dhumaatti, barnoonni bu'aan isaa maali? Akka Mugaabeen jedhe, Mugaabeen beeytanimi? Roobert Mugaabee nama jechoota qoosaa fi osuma nama arrabsuu ergaallee ima dabarsaa, namallee tuffatuun beekama, namallee arrabsuudhaan. Osoo namni takkaa mana barnootaa seenee fooqii ijaaru isa jedhe bar. Osoo namni takkaa mana barnootaa hin seenin fooqii ijaaree duniyaa hunda harkaa qabu, ka baratee waraqaa meeqa baatee deemu ammoo hiyyoomatee dhukkeen irraa ka'u agarru, ijoolleen teennallee agartu, barnoonni hundee guddinaati jennee akkamitti ijoollee teenya hubachiifne deebar. Dubbii guddaadha. Dubbii ulfaataadha. Garuu barnoonni qabatama fooqii ijaarsisuu hin qabu. Konkolaataa si fiduu hin qabu. Mindaa gaarii si fiduu hin qabu. Kaayyoon kee gaafa barattu, gaafa qaraatu, na qubsiisanii ilmiidhaan, mata duree ilmiitiin duniyaa uummatarraa sassaabaa, yookiin immoo doktora profeesara tahee waajjira wahii keessa seenee bifa saniin mindaa uummatarraa nyaadhaan, aangoo uummatarraa fudhaan kanaan baate taanaan awwalumaa kasaarte. Rasuula Rabbiitu sallallahu alaihi wasallam, man ta'allama al-ilma, namni ilmii kana barate, namni ilmii kana barate jedha Rasuulli, meeshaa addunyaatti jijjiiratuuf warra ibidda jahannam ta'a jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Keemistirii barataa, kaayyoon nuti barbaannu yoo faqiha taate, fiqii barattee fiqii saniin mas'alaa yookiin dhimma xaxaa, dhimma baankii wal qabatu ta'ee, dhimma bittaa gurgurtaa siistamarra biizinasii addunyaa ittiin socho'u ka ummanni galuu fi dhabe, fiqii baratte saniin xaxaa san keessaa ummata baasuudha. Fiqii baratuun kee faqiha ta'uun kaayyoon isaa. Ulamaa'ni mujtahida jedhanii warra ijtihaadaa kana gara torbaatti qoodan. Al-mujtahid al-mutlaq kan Imaam Shaafi'i wa Ahmad ibn Hanbal, warra Qur'aana qofa as fuudhee aayaa qofa qara'ee yastanbitu minhu ahkaaman, mi'aata al-ahkaam. Laa yuqalliduuna ahadan illa as-sahaaba aw illa an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam. Taqliidan hukumiin kennan mutlaqa, warra walumaa gala ijtihaada Rabbi barnoota jalaa bane. Akka fakkeenya Imaamu Abu Haniifaa, Abu Haniifaa beeytanii? Abu Haniifaa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafi'ii, Imaamu Ahmad ibn Hanbal, akkasuma Ibn Hazm al-Zaahirii, ulamaa ijtihaadaan beekaman ummata Muhammad keessatti, ka akka Imaamu Nawawii rahmatullahi alayhi, warra hifziidhaan mataan isaanii gurguddaa, waan har'a haardi diksiin kompiitara har'a mataan qabachuu hin dandeenye mataan isaanii qabate. Fakkeenya nama tokko lama maqaa isinii dhaha, warra waa haffazuudhaan ummata Muhammad keessatti afaan nama qabachiisu. Akka addunyaatti, kama dhakara Imaamu Dhahabii, intahat ilayhi hifdhu ahli dunyaa. Nama hifziin addunyaa ummata Muhammad agarraa taarikni hin galmeessiin waa haffazuudhaan matatti waa qayyabatuudhaan tokkoffarra jiru. Hagammaa namni riikardii isaa cabsu hin argamiin eenyu beektu? Aalima beekamaa abbaa sunanaa maqaan isaa Umar bin Ali ibn Ahmad ibn al-Mahdi ad-Daaraqutni. Imaamu Daaraqutni beektu? Aalima Imaamu Daaraqutni ulamaa Bagdaadi dhalatee Bagdaad keessaa ganda takka jirti. Ganda ganda jirbii jedhanii. Gandi sun ganda jirbii jedha afaan Arabiitti yoo deebiftu maal ta'a? Addaara qutnii ta'a. Ganda jibrii jechuudha. Imaamu Addaara Qutniin warri taarikaa akka galmeessetti hadiisa rasuulaa fi jechoota sahaabaa walumaa gala 1,300,000 jedha faseedha. Meeqa isiniin jedhe? 1,300,000 jedha. Eessaa fide sammuu har'aa ilmi namaa har'a haardiksiin kompiitara qabata har'a 1,300,000 jedha. Ahmad ibn Hanbal, Imaamu Ahmad, Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal. Ulamaa eessaati isaan asli isaanii Arabaa miti. Warra Faaris. Bagdaadi dhalatan malee isaan Arabaa miti. أبو زرعة الرازي كما ذكر إمام الذهبي أشهر في الدنيا من الدنيا أبو زرعة الرازي وانجلي أكذت عليه بالأبواب بافتان ولدتك أبي إرديمي علم إمام أحمد وتنهره وأن إمام أحمد هفز كما بكا كما تجري كمني بكا كما مي ميقتا كمني بكا كما 1,000,000 أحمد بن حنبل أبو زرعة الرازي قافتك جاسف جارتي والله بنا كيستي Yoo Abuu Zur'at Arraaziin hadiisaa fi jechoota sahaabaa 1,000,000 mataa keessan qabaatin ati xallaqamte jedheen jaartiidhaan. Rifatee hiriyoota hime. Way tarii sheeyni yoo hifzii kana dhabanii way jaartiin tiyya xallaqamti jedhee sodaatee kakuu kakate gaa sheekatte naa ergaa jedhe. Abuu Zur'at Arraazii bira wayita dhaqan akkana jedhee namni wahii jaartii isaatiin kakate jira wanni jedhanii kakatan sun jennaan jaartiin teen jirti qabadhu jedhee meeqa mataa qaba jechuudha. Meeqa mataa qaba jechuudha? 1,000,000. Abdullah Mubaarak 800,000, Ibnu Mandah 600,000, Imaamul Bukhaariin 600,000 walitti qabee jedhe keessaa 300,000 haffase. Keessaa cuunfee hadiisa 9,000 Sahiih al-Bukhaarii keessa kaa'e. Sahiih al-Bukhaarii. Imaam Abi Daawud Suleymaan bin al-Ash'as rahmatullahi alayhi 500,000 haffazan. Meeqa haffazan? 500,000. 500,000 san keessa hadiisa 5,700 homaa homa sunan isaanii sunan ahkaamaa beekamaa hattaa quraanaa fi silaa jedhan. Qur'aana bichaa qabatee namni sunan Abi Daawud yoo qabate hin gaha jedhan ahkaamaaf jiraachuudhaaf duniyaa tana gubbaa ulamaan akkasi fassaran. Akka ulamaan garii waan jedhan luyyina uliina uliina alhadiithu li Abi Daawud kamaa uliina alhadiidu li Daawud. Ulamaan akkas jedhan akka Rabbiin Nabi Daawudii hadiida laaffise Abi Daawudii immoo Rabbi hadiisa laaffise jedhan. Rahmatullahi alayhi. Har'a sammuun keenya yeroo qormaataa waan xiqqoo iskiriptoon barreessinu wallaalurraa qabxiin keenya qabxii kufaa ta'e mataan keenya waa qabatu didurra. Wanni akka mataan waan qabanne nama godhu tokkoffaa maasiyaadha. Namni yoo maasiyaa heddummeesse mataan isaan xuraaha. Gaafa mataan baktaahe, mataan xuraahe, mataan namaa kun waan qabatu. Lammaffaa siistama waa haffazanii wallaalu akka itti waa qayyabatan. Yeroo takka mataa gadi itti gattuulu kunis sirrii miti. Bor qormaata jira jedhanii halkan edanaa hirriba malee rafuun hirriba malee buluun dogongora. Sababni isaa sammuu yoo hirriba hin argatiin hin facaati wanni ati dura qabattee hin jirtu watachi dheeytu. Har'a sadarkaa qormaata hatuun qormaata haak godhanii barsiisan mallaqaan namaa kennuu bira gahuun maal jechuu? Barnoota qulqullina hin qabne isa qormaata hatu kanatu gaafa gabbahee eebbifamee biiroo keessa nu gale asfaaltii baatii sadii booda caccabu kan hojjetu isa qormaata hatu kana. Ka marfee dogongoraa nama waraanee nama ajjeesu warra qormaata hatu kana. Warri bor yoo gabbahe karaa malee mataa keessa si dhiitee mataa keessa dhahee daaraa si godhu warra qormaata hatu kana. Li'annahu barnoota dhugaa harkaan qabu inni. Kifilii lakkaa'e malee barnoota mataa keessaa hin qabu. Islaamummaan Rasuulli hadiisa keessan maal jedhan? Inna Allaha yuhibbu idhaa amila ahadukum amalan an yutqina. Namni waan dalagu tolchee bareechee kuwaalitiidhaan gabbaasuun ibaadarraayi. Kanaaf barattoonni keenya gaafa har'a waa barattan barnoonni keessan barnoota mindaa ta'uu qabu. Barnoota har'a namni gariin keemistirii barataa rabbi biraa ajirii argadhaa jedhe. Joogiraafii barataa rabbi biraa ajirii argadhaa laa. Akkasii miti dubbiin akka laaltisanii miti. Bakki ilaalamu waan ati harkaa qabdu osoo hin ta'in bakka ati deemu kaati ilaala rabbi. Barnoota kamuu baradhu, barnoota dhala namaa rakkina keessaa baasu, barnoota addunyaa tanarraa rakkina hir'isu, hiyyummaa hir'isu, niyyaan kee khaliifatullaahi fil ard ka Rabbi addunyaa tanatti nu buusee nutti kenne san jijjiirama addunyaa kanaa, guddinaa fi dagaagina addunyaa kanaa ta'uu taanaan, barnoota feete yoo baratte barnoota haraamaa ta'e bichaadha. Barnoonni baratuun haraamaa barnoota sihiriiti. Falfala baratuun haraama. Barnoonni baratuun haraamaa barnoota tanjiimaati. Tanjiima jechuun waa raaguu, sihirii fi raaguun gargara. Barnoota kanniin irraa yoo gorte barnoota sharrii jedhanii ulamaa'ni afuri qoodan. Uluumu shar, ilmii baratuun haraama ta'u. Gaafa barnoota kanarraa gortee barnoota nama fayyadu qofa irratti xiyyeeffatte, barnoonni ati barattu sun maaloo haa ta'u, Rabbi balbala banee. Addunyaa har'aallee irraa fayyadamta, akiraa boliillee irraa fayyadamta. Barattoonni keenya, qabxiin dhumarratti an isinii dhaamu, kitaaba dubbisu irratti fuula keessan leeffadhaa. Dhaloonni har'a jiru dhaloota kitaaba bakka qabu miti. Har'a TikTokiin, Facebookiin, social mediaan kitaaba fakkaatee dhufee kitaaba nu harkaa awwaale. Facebook jedhanii. Facebookiidha amma dhuguma. Dhuguma ee, dhuguma inni book face miti, Facebookiidha. Kitaaba fuulaati malee fuula kitaabaati miti. Fuula kitaabaati moo kitaaba fuulaati? Facebook jechuun fuula kitaabaati moo kitaaba fuulaati? Qola kitaabaa jechuun qola. Waan ma'naa qabu, waan firee qabu, waan faayidaa qabu ka ati keessatti hin arganne jechuudha. Sammuu namoota xixiqqoo dubbisaa oolta guyyaa guutuu. Sammuu namoota xixiqqoo. Ka dur Rabbi osoo social mediaan kun hin dhufin dura itti qadaadee waan ajaa'uu fi fokkatu hunda Rabbi itti qadaadee mana keessan nurraa awwaale, har'a social mediaan dhufee ajaa'u yaase. Sammuu san dubbisaa oola har'a namni. Hojii xixiqqoo namni muuzii kararra darbee nama mucuceessee prankii jedhanii kana olii gadi oofaa oola. Yoom dhaloonni kun dhaloota sirnaa, dhaloota abbootiin itti abdattu, sheekotiin masjidatti abdattu, hojjettoonni mootummaa biirootti abdattu, mootummaan teessoo isaa irratti abdatu ta'e as ba'a? Hojii dhoqqee kana laaqaa oola, hojii dhoqqee. Kitaaba walitti cufee namni hojii kana olii gadi oofaa oolu prankii beekamaa ta'uudha. Har'a ijoolleen teenya kaayyoon isaanii jalqaba beekaa ta'uu dura.